tokkummaaf callise. Gaafa argattan TikTok kanarra waa baay'ee ni dubbattu. Maaf waa'ee salaalee kana callistan? Nuyi Oromoo miti. Oromummaa keenyaaf miti kana ta'atii jiru. Qe'ee keenyarraa kan mulqifamaa jiru. Qe'ee keenyarraa kan gubanne ajjeefamaa jirra. Hidhaadhaan dararamaati jirra. Maaliif Oromoo waan taaneef waan biraa waan akka takkan beeku. Mootummaan Itoophiyaa eenyu doodhanii uummanni kun mootummaa Itoophiyaa amma bulchaa jiru kan hin beeknedha. Waa tokko kan hin beeknedha. Uummata ganama nyaatee irbaata hin argannedha. Uummata miskiina waa tokko hin beekne kan dhumaa jiru. Dhumne yaa Oromoo maaf sagalee nuuf hin taatan? Oromummaa keenya shakkitu nuyi Oromoodha. Oromoo waan taaneef dararamaa jirra. Bilees sagalee nuuf ta'a. Warri as jirtan kun hundi keessan sagalee nuuf ta'a. Darraan dhumaa jirra. Haga gara sulultattillee hiriira bahasan qambara kaatanii baatisan haga san waan bahachuu hin dandeenye uummanni darra eessan bahan kan jiran caaka keessatti dhumaa jiran uummanni mana bulaa hin jiru manni irratti gubate bakkuma jiran sanitti iyyuu kan du'e awwaalamaa hin jiru kan dhahame kan rukkutame yaalamaa hin jiru deessuun bosonatti dahaa jirti achumatti daa'imni jalaa du'aa jira maal Oromoo dhumni bineensi ta'aa hin jiru waan namni dhalli namaa ta'aa jiru darraa keessatti maal balleessini maaf sagalee nuuf hin taatan dhumni eessa geenyu garam geenyu jiraachuu barbaanna beenu gargaarsa waan biraa qarshii isin barbaannu amma gara darraa kan ta'u hojjetatee jiraatu daraan galatoomii ifama sidhaabsuu fi sagalee nuuf ta'a amma gara furmaatatti amma rakkoo hanqa jiru dubbannee jirra mariidhaa fi dirqama mari'achuu waan qabnuu fi amma garuu furmaatni maali waan jedhamu irra deemnaa jechuudha. Abdii dubbadhume waan dubbanne. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qonna baasu galatoomii dhugaa hedduu takka galatoomii ajandaa kanallee fiddee dubbachuuf baay'ee tokko ulfaadhuu galatoomii. Yaata qabda si jechuun Oromoodha Oromoo jechuun si darraa jechuun Oromoodha Oromoo jechuun darraadha sabni keenya bakkuma hundattuu miidhamutti jira amma wanni guddaan godhamuu qabu ajandaa kana warroonni TikTokii kan irra jiran guutuun warri dhageettii qaban guutuun iyyuu chaalenjii wayii hojjetamuu qaba chaalenjiin hojjetamuu qabu suuraadhaanis hojjetamee namni miidiyaa kana irra jiru hundi namni ani Oromoodha Oromummaan itti dhagahama jedhe chaalenjii tokkocha wayii waan sagalee ittiin taan wayii mallattoo wayii godha mallattoo kana hundi keenya fayyadamnee viidiyoo hojjetame hunda TikTokii keenya irratti gadi dhiifnee maaltu achitti galee ganda kana keessa maaltu jira waan jedhu kan biyya keessaas ni argaa kan biyya namaa jirus ni argaa bakka jiru hunda kallattii sanitti gurra kenna namni maali wanni kun maali jedhee laala gaafa laalame immoo tiyyuu wanni tokko furmaata ta'uu danda'a. Kanaafuu chaalenjiin hojjetamuu qabu mallattoo wayii haa kaa'amu mallattoo san namni hunduu haa kaayatu namni ani Oromoo dhiiga Oromooti jedhe gadi bahee viidiyoo haa hojjetu yoo darraan qarqaarsi ka gahu taate qarqaarsa achi gahuu qabullee qarqaarsallee godhamee maatiin keenya ka ala jiran sun harmeen keenya ka badee jiran sun akka nyaatanii bulan akka uffatanii bulan yoo wanni geessisuu danda'an jiraatu ta'e asirraa ilaa haga biyyaatittuu tartiibni godhamee biyyarraa namni achi waa geessisuu danda'u kallattii mallaqaatiinis ta'e gargaarsaanis ta'e akka waa achi geeffamu godhu. Iddaan suudhaan ammoo tiyyuu warri miidiyaa nuti waa gochuu hin dandeenyu wanni nu gochuu dandeenyu yoo gargaarsi ka biyya nuu gahu taate gargaarsi kun akka guuramu goona. Yoo gargaarsi ka biyya sanuu gahee maatii kana dhaqqabuu hin dandeenye taate chaalenjiin wayii hojjetamee porofaayilii san hundi keenya kaayannee viidiyoo ammoo tiyyuu namoonni nu hojjetan viidiyoo hin taane iyyuu gadi dhiisna waan ta'eef TikTokii keenya jalatti gadi dhiisnee diwiitu goonee bakka jirru hunda waan kana ajandaa goonee torbee tana guutuu bakka hundatti wanni kun osoo dubbatamee waliigalaan namni hundi gurra itti kenne jechuu barbaada. Yaani kee makii gaariidha namoonni ol beeytaniin illee namoonni gurdaadhaan hedduu jira waan ta'eef namoota kana yaada kana jala kaahii yaada kana namni hunduu gadi dhufee irraa dubbatu namni ani Oromoodha jedhe. Ani wanni an jiru lamaanuma tana makii tokko chaalenjiin tokko hojjetamuudha wanni porofaayilii wayii chaalenjii sun hojjetamuudha viidiyoon hojjetamu lammaffaan ammoo tiyyuu yoo qarqaarsi uummata san bira gahuun ka danda'amu taate
qarqaarsi wayii walitti qabamee sabni keenya Oromoo kun bal'aadha. Halkan takkittitti waa hedduu gochuu dandeenya. Namoonni naannoo san jiran beela'uu jiranii, dheebotuu jiranii, miidhamuu jiranii, badhee buluu jiranii, nyaata dhugaatii irraa rakkatu jiranii. Yoo ammootiyyuu uummata kana hidhachiisuun kan danda'amu taate nuti uummanni kutaa Oromoo kutaan 11 Oromoon darraa mitiiti Oromiyaa guutuu hidhachiisuu ni danda'a. Sababa kana ta'e kana dhiise amma waa'ee hidhachiisuu dhiisishee bira darbi because barbaachisu amma kun waan biroo dubbadhu. Okay, maki anillee keessi jaamu gisee taa'ee dhaggeeffatu barna uusee isin fakkaata as jala jiran barkaabinoonni maarree warroonni waan kana hojjetaa jiran as jala jiran sigalee gisee nuti hidhachiisu minaamu jedhan uummata keenyatti miidhaa humnaa jechuudha sigalee. Okay, wanni godhuu qabnu lamaanuma tana sagaleen chaalenjiin kun akka namni hunduu dhagahu godhuudha. Lammaffaa ammoo yoo gargaarsi harmee ta'e biraan muka gahu taate qarqaarsi godhamee malleen guurameetiin maatii keenya dheebotaa jiru kana dheebuu baasu. Tokko ammoo namni hundi akka argu akka dhagahu viidiyoon hojjetamuudha. Chaalenjiin suuraa wayiin hojjetamu profaayiliin hundi kennanii kaan. Galatoomii. Thank you so much. Warroota gurguddaa maqaa isaanii yaamuu baadullee Facebook warroota namoota gurguddaa jira isaaniitti bilbiluu jira warroota kana durallee tiwutarii irratti suuraa hojjetuudhaan beekaman akka suuraa hojjetanii hin taasisaa jechuudha. Sammuu Facebook irra hin post godha. Sammuu isinillee achirra fudhattan kana hin goonaa jechuudha. Duuba kana lammaffaan immoo amma saa kanatti because lubbuu namaa saa kanatti lisaan dubbannuti namoota baay'isawee darraa qofaa miti. Darraa qofa gisa darraa qofa miti. Salaalee guutumatti rakkoo guddaatu jira. Sinigalee darraa nurra jiraatu. Ani salaaleedha ati salaalee hundi keenya akkas fudhachuun nurra jiraata jechuudha. Miidhaan salaalee miidhaan nama hundaati. Miidhaa Oromoota hundaa ta'uu qaba. Mallee miidhaa ijoollee salaalee keessa dhalattee qofa ta'uu hin qabu. Akkasitti ilaalcha akkasii warri qabte yoo jiraatan ilaalcha akkasii sun tokko nu godhu adda nu baasaa ilaalchoota akkasii xixiqqaasan duubatti ofirraa buune nu hundi keenya miidhaan kun miidhaa mana keenya keessa akka jirutti yaannee akkasumas sagalee ta'uu nurra jiraataa jechuudha. Amma saa kanatti ani viidiyoon hin hojjedha. TikTok irratti hin hojjedha. Warri viidiyoo isinitti tole duwiitii godhuu dandeessan. Warroonni immoo sagalee keessanii sagalee ta'uu barbaadan immoo sagalee ta'a. Akkasuma mana banadha. Maaliif namni shan isin ilaali? Namni hundi keessanuu daqiiqaa kanarraa laayifii banuu danda'u qabdan. Maaliif uummanni feemasoonni dhaggeeffadhaa wanni isin jiru. Feemasoonni keenya maaliif uummata keenya salaalerraa dubbachuu dhiisee? Guddaanis xiqqaanis maaliif dubbatuu dhiisee jaatiti? Warroonni koomantii mana banadhaa nama narrabsinaa nama arrabsaa isiniin hin jenchaan jiru. Akka namni hundi gabbee sagalee tokko godhuu danda'u isin. Laayifii banadhaa daqiiqaa sanarraa kaasee hundi keessanuu banadhaa piroofaayilii suuraa hojjechiisan Facebook irra isinii maxxansaa. Suuraa san qabattanii hundi keessanuu mana banattanii irraa dubbattan. Yoo namni viidiyoo keessan isin ilaaluu baate osoo scroll godhu osuma namni kun keessa dabru laayifii keessan arga. Sunis laayifii keessan arga. Miidiyaan guutuu mana banamee salaalee qofa giseeti. Ajandaan keenya immoo wanti barbaanne uummata guutuu bira nu gahaa jechuudha. Kana godhuudhaaf immoo dirqama feemasiin tokko gabbee sagalee ta'uu nurra hin jiraatu bar. Isintu akka namni sagalee ta'u godhuu danda'a. Isintu rakkoo hawaasa keenyarra jiru dhaabuu danda'a. Isinii fooloo hin qabne. Isinii silaama namni waa takka hin qabdan jiru kun ni dandeessan godhu. Because tokkummaa fi bikki waa iyyuu bikki nam tokko iyyuu fi bikki hedduminaan iyyuu sagalee bikka hedduminaan iyyuutu sagalee qabaa jechuudha. Akkas yoo goone maal isiniif fakkaata? Yaada kiyya kun. Bareeda Makitoo bareeda haala bareeda nu himte dhugaadha salaalee guutumaa guututti darraan salaalee wal qabatti waan ta'eef darraa akkuma ammaatu jette salaalee guututti haga dhaqee darraa gahutti tokkuma miidhaan tokko waliin deemutti jechuudha. Kanaafiyyuu akkasitti ajandaa kee nu jalaan deemne tokkummaa keenya uumne toon gaafa nuyi warri fuuloo xixiqqaa mamatiin jettee feemesoosatti qabee
jechuudha. Wal arrabsuuf faayidaan Neetworkiin sirrii hin jiru waan yeroo wal xayyibaa neetworkiin geessudha. Arraba nam tokkoon arrabsina. Arrabni hin barbaachisu. Saara Qabnutti tokkummaa keenya barbaachisu. jedha. Bakka muyit godhadhu sagaleen kee jeeqaa jira. Wanta dubbattu dhagaan jiru dhiifama bareedduu xiyyaa. Dhiifama sagalee keetu sirrii hin jirre. Nama arrabsuun hin barbaachisu. Abaluun sagalee hin taane abaluun sagalee hin taane nam tokkoon arrabsina. Because kan quuqama sabaa qabu sagalee hin ta'a. Bakka amma nuti tokkummaa akkamitti uummata kaasuu dandeenya wanta jedhu. Uummanni kun akkamitti namni ciisee ribaaqee uummataaf sagalee ta'uu danda'a irratti xiyyeeffachuu danda'u qaba. Amma akkuma bikkuma tanatti sagalee viidiyoo dirqama ala bee achi dhaqee achi bahee miti. Anxaaxaan qabu asuma taayitiin viidiyoo takka poost godha amma jechuudha. Gisee laayifii kanarraa bahee amma anillee bikka hojii tokko yoo deemu jira. Viidiyoo takka amma poost godheetiin poosti kana feesbuukas geessee asis geessee miidiyaan qabu hundarra geessaa jechuudha. Isinis duwit godhaa riipoosti godhaa kooppiiliingi godhaa. Because tiktookii na jalaa kaasa viidiyoo yoo sagaleen haasa'u maaliif akka ta'e hin beekne. Hayyee irraa ba'uun irra jiraata amma. Hayyee maki irraa baatee si galchuun ulfaadhu yaada gaariidhaan. Namni asirra jirtan hundiniyyuu namni ati amma asirraa yeroo laayivii kana cufattee viidiyoo gabaabduu takka hojjedhu gama feesbuukaatiinis gahee viidiyoo suuraan namoonni kaachuu danda'u wayillee akka hojjetamu godhi suuraa hojjetame san. Ijoolleen itti bilbileen jira silkiin kaasne meebi. Naaf